አላችሁ እንኳን አላችሁ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? አላችሁ ሸማር ገፉኒ ጀርተኒ ነጋ ቀብደ በገጀራተን በረብሳ ከነስ ጌስ እንደከሰነ ኤጋ ኩማ አርጊተኒ ጋ ወይን አብርሺፍ ሮታ የሮማ ሁንዳ ከና ቡሌቲ አጀንዳን ሳኒ jechuudha. Buleema caalaa dhufa jechuudha. Wanti jijjiirraa tokko agarsiisin qabu jechuudha. Wanta jijjiirraa agarsiisin qabu jechuudha. Akkasiin argitan kana guyyaa guyyaarraa addisiima malee wanti tokko wanti irraa baratanis wanti xaamaa qabus hin jiru jechuudha. Maaliif wal keessa ta'e yeroo wal bukeesseera dubbiin wal bukeesseera jechuudha akkuma argitan. Wal bukeesseera. Amma marmara sana indegena jedhe Abrisham ammallee indegena anifati anne marmara sana hin marmaramna jedhee gaafa hin talaatiin waamee akkas jedhu ijoollee kana lamaan akkuma argitan kana argitu mitiire lillabbaa kun nattu marmara lammaffaa jedhan. Nattu lammaffaan tallee jedhan marmara. Abrish immoo marmara sana birriitiin bittan. Wanta ta'eef akkan viidiyoo waraabullee na orkanii jedhee himataa jira. Kanaaf mataa miila hin qabu gungumaa wanta obbeeka wanta ta'eef ani ofii wallaallee wanta ti mucaa namaa fiddee mucaa keeti naan jettullee hin jiru jedhee jira jechuudha. Abrishii jireenyi koo diigamee akka qallaalitti waan si biraa hafuu sitti fakkaatiin. Kanaafuu ruutaan amma ugaaseetee fudhattee jirti. Yoo isaanii sodaachisaniiti ta'e wayiin immoo dhugaatti ilmoo kana han ittiin guddistu dhabdee ta'ute ilmoo godhattee dhugaatti han ittiin guddistu yoo dhabdee jiraatte ana miti uummannu si gargaara. Garuu dhugaa jirtu lafa kaayii kan inni jedhee jiru jechuudha. Dhugaan hambira maanni dhugaanii ati marmara argitee jirtanitti kanarra akka maal si godhuufidha kan isheen jette jechuudha. Aarii keessa engadda hin boo'ee jechuudha. Gizeen mucaan kan kee ta'e waraqata fidaniitti agarsiisan wallahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Hin boo'ee jechuudha. Kaleessa immoo aarii sanaan intala liqimsituu qabee jechuudha. Ijoollee turraatti qabee malee jechuudha. Akkuma argitan kana yoo wanni liqimsituu qabu mucaanni magaalli kun akka argaa jirtan qubasaa akka inni godhee jiru argitanii. Mucaanni diimaan kunis jechuudha. Wallahi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ilmoo namaa fidanii ilmoo keetii jechaa jiru. Birriitiin marmaraa bitanii mucaan kan kee ta'ee jira jechuu jiru. Bara kana bara akkatti an beekan wallahi jechi maal arguuf teenya ganaa nuti maal arguuf teenya maaltu dhufaa jira kanarraa olii jechuu gooti. Maal akkamitti jechuu baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf jechuudha. Ilmi namaa eessaan bakka namni ga'ee jedhee halkanii guyyaa irra dhaba. Ilmi namaa gargariin immoo eessaan haamilee namaa cabsa. Eessaan nama xiqqeessa. Eessaan nama ol mul'ate gad deebisa jedhee kan irra dhabutu jira jechuudha. Kan kaawoo keessan duubatti deebisuuf halkanii guyyaa hirriba sinii dhaba namni. Waan addunyaa kanarra akka waggaa wayiin immoo waggaa 100 nyaatu kanatti fakkaata. Amma bara duuti sitti mul'atu ilma namaatti. Waanuma akkuma amma fiigan kana akkuma amma bashannan kana akkasuma yeroon illee achiin chacho'u bara dhugaa rabbi achumatti dhaabatee hafa kun hundinuu isaanitti fakkaata. Takka dhugaa rabbi waan achiin chachooni waan akka kanatti hafna isaanitti fakkaata. Akkuma amma fiigame kanatti akkuma akka arge dubbatan akkuma arge ejjetan kanatti waan achiin hin qayyaramne isaanitti fakkaata ilma namaa kanatti dhugaa dubbachuuf. Otoo waan amma namni kaleessa jiru har'a hin jiru. Hin beekamu. Wayiin ganama kana jirta wayiin galgala kana hin jirtu. Sa'aatiin kunii jechuudha. Barri kunii jechuudha. Maaliif ilmi namaa cubbuu walitti yaada? Maaliif gifii walitti hojjeta? Parankii jechuufi parankii ta'uu dide namni hundinuu parankii hojjetu ijoolleen jedhan. Ijoolleen parankii miti kan jechaa jiranii mucaan kun ruutaa jaallataa jedhan. Ruutaan illee mikinaata sababa barbaadaa jirti.
akkatti abirshirraa gargar baatu sababa barbaadaa jirti malee mucaa kana jaallatti. Amma immoo oduun addisiin kan dhufee jechuudha. Ruutaan mucaa kana jaallatti hosaa ta'u haadhistus isa hin beeku rabbitu beeka. Garuu dubartii garaatti baattu gizee kanaa taatu gizee asiifatti zalazzalamtu dubartiin garaatti baattu baay'ee tokko nama gaddisiisa. Wallaahi maaltu nurraa dheegama. Gizee diinni immoo akka kanatti xiyyeeffate akka kanatti gargar diiguuf gizee maraatu maaf isheen maaluu haa ta'u boodaa dhiistus maalii haa ta'u maaliif fuuldura dhaabbachuu diddeedhaan inni dhibaa jiru gizee tokko dhugaa rabbi. Maaliif fuuldura dhaabbachuu didde? Namni kakatee akkas boo'u himimmaan akkas darbatu mucaan kan namni koo difratiin qabu bara waan tokko balleessitan ijattiin jabaattanii fuuldura namaa dhaabattanii mugguttan qabdu wallaahi hin qabdan dhugaa rabbi waan tokko balleessitanii yakka keessan taana ijattiin dhaabattanii nama fuuldura mugguttan illee hin qabdanii ija nama fuuldura illee namatti ijuma keessan irraayyuu hin beekama jechuudha. Sin irraayyuu ifa yoo waan tokko dogongortanii balleessitanii yoo jiraattanii jechuudha. Kanaafuu Abrish amma mucaan koo miti an nama beekudha. Siinuu hin beeku si wajjiniin aabbee si wajjiniin taa'ee hin beeku akkamiin mucaan koo ta'uu danda'e. Kanaafuu amma deeganaa deemne addisii marammaramna. Du'een argamaa jette. Ijoolleen sunis illee duunee argamna maramarameera lammaffaa kan maalitti marmaraanii jedhan. Viidiyoolee qarrasannaan hin qarrastuu jedhan. Maaliif namni tokko iddoo ofitti amanummaa qabaatee lammaffaa deemnee aniifati marammaramna gizee jedhamu jana maaliif ijoolleen kun lamaan fuuldura dhaabbatan maaliif sodaatan dhugaan dhugaadha maayini kalas homaa rakkina hin qabu ammallee abbaasaa innis taraasaa birriisa baasee dhaqee marmaraasaa wuxxeetiisaa baruu qaba ukkaamamee akka kanatti jireenya namaa diiguuf jireenya namaa nama gaddisiisa dhugaa waan nama dubbataniyyuu. Kanaaf hin diddee du'een argama malee jette kadhatee dadhabe mucaan kan koo miti kan saa miti jedhiiti amma isheen dhugaadha amantee jirti ani jireenya koo diigaan jira himii yoo inni jedhu du'een argama jette maalinni maan biraa mucaan hankeeti marmaraan argine ati jetti lama sadii yoo dubbattu marmaraan nan gashuu mucaan kan keeti jedhee ruutaatti dhoo isheen dhuftu jennaan didde hanuma keeti mucaanii jettee didde baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuufi. Ijoolleen kun yeroo hunda waan isaan xiyyeeffatanii ka'aniiruu fi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ilmoo namaa karaarraa qabanii fidanii giddiitiin intala doorsisanii amma Abrish akka jedhe yoo si doorsisu ta'e dhugaa himi. Yoo immoo birricha sasaan si kaffalanii akkas godhisiin jedhan kan anu siin kaffala. Yoo immoo dhugaan kun mucaan kun kan keeti ta'e waan ittiin guddistuu dhabdellee anu miti ibsiinu si gargaaraa jedhee kadhate hin didde sasii jechuudha. Ijoolleen kun birrii kaffalanii intalallee doorsisanii akka kanatti jireenya haroottaa akka jireenya hin taane gochaa jiru jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Qalbiin namaa namatti cabuun wallaahi guddaadha. Namni baay'een ijoollee kanatti akka rifatee namni ijoollee kanatti akka gaddetti dhugaa rabbii ijoolleen kun jireenyuma isaanii booruuf nama gaddisiisaa jechuudha. Fakkeenyaaf ruutaan nama garaatti baatu. Mucaa kana baattee sitti heerumuu dandeessi? Itti heerumuu dandeessi? Ani hin beekaani wallaahi dhugaa rabbiiti. Nama garaatti baatu rabbiin wallaahi ani jecha waan asirratti gizee dubbadhu akkatti dubbadhu hin qabu dhugaa rabbi. Dubartiin tokko garaatti baattee nam tokkotti darbitee heerumuu hin dandeessu garuu. Maaliifuu nama gaddisiisa. Kun dhugaa akkuma odeessan kana mucaan kun irraa qabame hin jaallata. Isheenis hin jaallatti sobdee sababa godhatti kan jedhanii odeessan dhugaa yoo ta'e baay'ee tokko nama gaddisiistu baay'ee tokko nama gaddisiistu dhugaa rabbi. Ija addunyaa kanarratti baatanii baay'ee tokko ganaasin ola deemaan kuni haamilee namaa akkasitti cabsuun maaliif xiyyeeffannoon Abrish irratti halkanii guyyaa baay'ee tokko namni amma jechi sagalee hanisaan jechaa jiranii utubii irratti ijoolleen baastee aggeessisaa jirti jechuudha. Gana haamilee isa cabsina gana akka inni boquusaa waliin qabanne gana isa goonaa kan jedhanii jiran jechuudha. Warra maaliif akkas gootu maal sin godhee jedhee gaafata namni itti bilbilee natti fakkaata. Ijoollee baay'eetu gaafata. Ijoollee sanaaf kan deebi'aa jiru maal sin gashee maal moxamtu gadi taa'aa gana akka inni boquusaa waliin qabne isa goonaa kan isaan jedhaniitti aadataa jiran namoonni baay'een jechuudha. Waansa ijoollee guddatee bakkuma yaade wanta gahaa jiru umurii isaa kanatti jijjiirraa baay'ee fideera. Kanumaaf yoo ta'e
carraan nam tokko siniif hin ta'u. Carraa keessan bichaa yoo carraattan malee carraa namni tokko carraa keessuun siniif ta'uu hin danda'u. Namichi jiraates namichi du'es baay'ee tokko nama gaddisiisu. Wallaahi. Kanaafuu obboleettiin amma baay'ee tokko akkasitti gadditee kan isheen boossu jechuun mataa qabatte. Maaliif dubartiin abbaa manaa yoon amanne rakkisaadha. Ruuttaan diinonni lamaan jidduu goranii wasaan akkas godhanii obboleessa koo ruuttaan amanummaa irraan qabdu guddaatti kan isheen jette jechuudha. Yoo amanummaan hin jiraanne immoo rakkisaadha. Yoo isheen wasaan akkas jedhan kana akkamiin amantee isheen nama waggaa meeqa isa wajjiniin intalli kun eengadda dhufte eessaa baate dura eessa jirti waggaa tokkoof akkas amma lammaffaa seenan miti waggaa amma kana gizee waggaa tokko muluu wajjiniin jiraatanii mucaa kana gizee sanatti maaliif as hin baasne intalli kun maal eessaa baate har'a boolla keessaa baate moo eessa jirti moo biyyarraa fagaatteetti moo biyyarraa ari'amteetti moo inni har'a uftee mucaan kan keeti jettu. Maaliif namni wal xiqqeessuuf hirriba dhaba? Ilmi namaa maaliif haamilee wal cabsaa? Maaliif mul'inni namaa dukkana itti ta'a namatti kan isheen jette akka kanatti gadditee baay'ee tokko bu'aa jirtu jechuudha. Obboleettiin Abirishii jechuudha. Kan isheen gadditee ruuttaatti. Ruuttaan waggaa amma kana waliin teessee har'a gizee diinanni dhufee mucaan kan keeti jedhee ilmoo namaa karaarraa qabee intala immoo birrii laatee doorsisee akka se'utti isheen immoo amantee fudhachuu isheetti baay'ee tokko ani gaddee jiraa jette jechuudha. Nama gaddisiisaa jechuudha. Akkuma jedhan immoo sababa Abirishirraa layya'amtu sababa barbaadditee ani hin beeku. Waannani abbaan manaa haati mana yoo amanummaan jidduu hin jiraanne rakkisaadha kan isheen jettee jechuudha. Asirratti kan isheen dubbatte baay'ee tokko gadditee jirti akkuma argitan kana jechuudha. Nama gaddisiisa. Ijoolleen kun Abirishiin reebbitiif isaan as darbatu achi darbatu jechuudha. Mucaan tokkollee jira mucaan hambiraa tokko inni jala muleessitti muu jedhe ati ilmooyyuu hin godhanne mucaanis kan kee miti. Ati bitamtee birriitiin kanatti dhuftee mucaa namaati fiddee dhufte malee mucaan ibbatti kan keeyyuu miti. Kana guyyaan yoo darbite guyyaan itti qaanfattu yoo jireenya ruuttaa diigame guyyaan itti qaanfattu tokko hin dhufa wanta ta'eef atillee jireenya namaa baxabbaxxee jireenya namaa diiddee nagaan jiraadha sitti fakkaatiin kan inni jedhu mucaan suni jechuudha. Wajjin mana barumsaa aniif isheen waliin barataa turre kifilii tokko keessatti jedhee intalittiitiin jechuudha. Akkas jedhee jechuudha goddanyaan Abirishii jechuudha. Maaliif isheen nan as faraarra'ina waan namni na sodaachises hin jiru kunoo marmaraan baay'eera jaallattes jibbites mucaan kan keeti kan isheen jettee jechuudha. Abirish baqa maraatee jechuudha. Maraatee u'u jechaa jira dhugaa rabbii. Beenuun deemna malee jennaan didde. Si doorsisaniitu ta'e himi jennaan himuus didde hundaayyuu jechuudha. Doorsisamtu yoo ta'e akkamiin ni are wayii maatii kee akkas goona jedhu wayiin siin akkas goona yoo jedhanillee rakkina isheefis dhugaa qabda isheen jaallattee miti isheenillee doorsisamaa jirti mamma nuti murteessa asii malee isheen amma yoona jaallattee miti doorsisaa jira ishees yoona kanaaf inni isheen waan cubbuu namarratti hojjettu jechuudha waan gurra namaaf hin tolle. Waan immoo jireenya namaaf hin tolle tidaarii namaa keessa galanii jireenya namaa keessa galanii nama ilmoon qabne nama waa tokko hin beekne giddiitiin ilmoon keetti nurraa fudhu giddiitiin immoo amanii jechuun baay'ee tokko keessatti nama gaddisiisa. Dooktoroonni warri isaan akkas jedhan kanallee dooktorri mataa galgashanii warri Amaaraa irraa dubbataa jiranillee mucaan suni mucaa ilma Oromooti jechuudha. Inni isaan fidanii walitti hidhanii yuutuubii irra gadhiisaa jiran jechuudha. Ilma Oromooti. Gariin keessan ijoolleen keenya hin beektu jedhee yaada goddanyaa raachuuti jechuudha dooktorri. Isadha hambirrii nyaatee ulfa ilmoo gara biraarraa hankana goosisee birriitiin qayyarsiisee marmaraa sana isa ajechaa jiru gariini argitaniitu jedhee yaada yuutuubii irratti caananii jiru gadi galgashee inni kaan eeskii irra kaayee jechuudha. Mucaan suni ilma Oromooti jechuudha. Wanti kun yoo dhugaatee baay'ee nama gaddisiisa. Oromoon
cubbuu nuti namatti cubbuu nuti hojjeta malee namatti cubbuu hojjennee hin beeknu. Nutu gara akka nama cubbuu oleeru garatti keessa baanu dhabnee rakkanna. Baay'ee tokko nama gaddisiisa yoo kana dhugaadha yoo ta'e keenyi sila yeroo hundaa